Ammas Abdii haa ta'u, Maroo haa ta'u, abbaa barbaade haa ta'u. Ana faana achitti dubbachuu barbaadu taanaan nan dhaqaani bakka isaan jiran. Qabsoon keenya sadarkaa amma irra gahe kuni sadarkaa baay'ee baay'ee murteessaadha. Qabsoon saba keenyaa bu'aa bahii hedduu keessa cehee boqonnaan amma irra gahe kun boqonnaa baay'ee murteessaadha. Boqonnaa baay'ee murteessaa kana akka sabaatti wal hubannaa cimaadhaan sabni sadarkaa tokkotti wal hubatee yoo socho'e boqonnaa amma irra geenye kana keessa ce'uudhaan hireen uummata keenyaa lammata akka duubatti hin deebine gochuu dandeenya. Oromoo ta'uun afaan Oromoo dubbachuu, uffata Oromoo aadaa uffachuu oduu hin taane, Oromoo ta'uun barnootaaf dinagdeedhaan cimaa ta'uu, dorgomaa ta'uu, humna qabaachuu, sirna cimaa qabaachuu, jaalleewwan kana bu'uuraan gulantaa taanutti hin ceesnu taanaan karaa guutuu ta'een injifataa ta'an itti fufu. So humna gochuu Oromoo sadarkaa barbaadamutti fiduudhaaf Oromoon dinagdeedhaan empowered ta'uu qaba. Barnootaan empowered ta'uu qaba. Qabsaa'onni keenya durii, abbootiin keenya, ati Oromoodhaa jedhanii Oromoo Oromoo ta'uu isaatti himuudhaaf, isaan immoo Oromoo gurmeessuuf siqaa argaa ba'an. Barnoonni Maccaaf Tuulamni jalqabe sun, sosochiin Taaddasa Birruufaa jalqaban sun maal godheera? Amma Oromoon haa xiqqaatu haa baay'atu, rakkoon qulqullinaa barnootaa jiraatu, Oromoon amma tokko of bareera, barateera, dammaqeera. Isatu bu'aa ammaa kana fide. Bu'aa kanaa oloo barbaanne immoo kanaa ol dhaloota qopheessuu qaba. Dhaloota nu caalu qopheessuu qaba. Dhaloonni Jeneraal Hayiluu fa'aa dhaloota isa caalu qopheeffateera. Aniif sin dhaloota nu caalu qopheessinaadha amma gaaffiin. Oo sana goonedha gulantaa qabsichaa kan jijjiiru completely. So gulantaan qabsichaa gaafa jijjiiramu bakki itti walitti buunu iddoo isaan jijjiirama jechaadha. Injifannoon kun akka duubatti hin deebine barbaaddaa? Oromoo waan sadan kanaan ijaara. Paartii fe'e ta'i, ilaalcha fe'e qabaadhu, waan sadan kanaan Oromoo ijaara. Oromoon duubatti hin deebine. Oromoon dafee barnootaaf teekinooloojiidhaan sadarkaa olaanaatti ce'uu qaba. Sadarkaa kamitti? Sadarkaa addunyaa faana dorgoma. Afrikaa keessatti sadarkaa leading taphachuu karaa isa dandeessisu. Dinagdeedhaan sadarkaa sanitti fiduu qaba. Sirnaan sadarkaa sanitti fiduu qaba. So kanarratti akka dhalootatti gulantaa qabsichaa jijjiiruu qabna jechaadha. Generationiin kun akka aangomu gochuun, qabeenya akka horatu gochuun, akka sila jedhe, ergamoota qabsoo keenyaa keessaa isa murteessaadha. Dinagdeedhaan akka namni keenya aangomu gochuudhaaf mootummaan keenya imaammatoota, tarsimolee uummata keenya aangomsuu danda'an akka ba'an gochaati kan jiru. Kanafanis sirreessaa, dogoggora kan ta'anis karaa keessa galchaa, iftoomina cimaadhaan hojjetamaa jira. Mootummaan naannoo keenyaa hiree gama kanaan uummanni keenya qabaachuu qabu akka milkeessu gochuudhaaf hanqinoota adeemsa kana keessatti kanaan dura turan hunda hiikuudhaaf xiyyeeffatee hojjetaati kan jiru. So kana hiikuudhaaf kaarikulamii barnoota keenya keessatti ijoolleen keenya kutaa tokkorraa kaasanii akka sirna barnootaa keessatti entrepreneurship baratan taasifamaati kan jiru. Ammasittuu leenjii babal'aan namni keenya immoo akka argatu, leenjiidhaan namni akka ga'uum immoo xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Rakkoon biraa rakkoo faayinaansiiti. Rakkoo dhiyeessii faayinaansii irra jiru hubatameetu baankii Siinqeen jedhamu kan hundaa kan taasifameef kanaafi. Baankii Siinqeen guutumaan guutuutti 100% kan mootummaa naannoo Oromiyaati. Sheeriin nama tokko keessa hin jiru. Baankii Siinqee 75%, liqii isaa keessaa 75% biizinasota xixiqqaa fi giddugaleessatiif dakata akka liqeessu kan murtaa'e. Qonnaan bulaan keenya koo mallaqa yoo xiqqoo 30% qusate magaalaa keessatti lafa liizii irraa bilisa argatu kan jenneef biizinasiin akka guddatuuf, ijoolleen qonnaan bulaa magaalaa keessatti qabeenya akka horataniif. Sanatti namoonni fayyadaman amma onaa kara nama 27,000 ga'aniiru. Kana qofa ta'uu qaba? Ta'uu hin qabu. Qonnaan bulaa dammaqsaa, horsiisee bulaa dammaqsaa, xiqqoo haa hojjetu, haa qusatu, haa galu investimentiitti, haa fudhatu magaalatti lafa, qabeenya haa horatu. So adeemsa kanaan dura ture lafa hidhamee, investimentii hidhamee, qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya investimentiitti akka hin ceene hin godhame sana hunda cabsineerra. Hojimaatota daldalaa kanaan dura turan sirreessineerra. Amma daldalaan Oromiyaa keessa waggaa 6n dura ture nama 200,000 gadi. Amma 1 miiliyoona darbeera laayisansiin daldalaa Oromiyaa keessa jiru. Miiliyoona 2, 3 ta'uu qaba. Kanaafuu hojjechuu qabna halkan guyyaa jechuudha. Kanaaf economic empowermentiin akkanumatti akka salphaatti dhufu hin jiru. Mootummaan hojimaata qopheessuu, Sirna qopheessuu, sanaaf waan mijatu qopheessuu, hoggansa sanaaf gitu immoo uumuu, hojjetaa sanaaf gitu uumuu, sun immoo salphaa miti, halkanii guyyaa irratti hojjechuu danda'utu dura jiraata jechuudha. So kanarratti generationiin kiyyaaf keessan diinagdeedhaan of dabarsuudhaaf waan san irratti jabaatee hojjechuu qaba. Tokkoffaa fi inni duraa entrepreneurshipii fi ogummaadha. Ogummaa qabaachuu qaba namni. Ogummaa irratti immoo dhaweessummaa entrepreneurshipii. Tokkoffaa dhaloonni kun hiikuu kan qabu kanadha. Namni hundumtuu ogummaa lamaa sadi qabaachuu qaba. Badhaadhinni keenya ogummaa keessa jira. Badhaadhinni keenya entrepreneurshipii keessa jira. Oromiyaan qabeenya hin dhabne, qabeenya hunda qabna nuyi. Lafa qabnaa, albuuda qabnaa, bishaan qabnaa, waa hunda qabna. Wanti nuyi dhabne entrepreneurshipii fi skillii. Namni ogummaa qabu dhaweessummaadhaan dabaalame jireenyi isaa harka isaa keessa jira. Badhaadhinni isaa harka isaa keessa jira. Lammaffaa wanti dhabne qusannaadha. Hin qusannu. Addunyaan biraa qusateet kan irraa hafteen jiraata. Jalqaba qusateet waan qusachuu qabu qusateet rakkatee jiraata. Mul'ata isaa milkeeffachuudhaaf. Nu biratti qusannaan hin jiru. Namni waan argate hunda consume godha, hin fayyadamu. Yoo qusanne malee immoo investmentiitti ce'uun hin danda'amu. Qabeenya horachuun hin danda'amu. Qusannaa irratti halkanii guyyaa qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya, jiraataan magaalaa hundumtuu qusannaa irratti jabaatee hojjechuu qaba jechuudha. Sadaffaan nufuudha. Nufuu dhaabuu qaba. Businessii fi nufuun waliin hin deeman. Yoo hin fayyadamne, bishaan Oromiyaa keessa jiru yoo hin fayyadamne, lafuma bunaa amma jiru kana utuu jallisiidhaan, bishaan jallisiidhaan qofa paampii binnee, lafuma bunaa amma jiru kana bishaan obaafnee waggaatti yeroo lama buna funaanuu dandeenya. Waggaatti yeroo lama. Oomishuma ammaa kana dachaa gochuu dandeenya jechaadha. Ogummaa waan hin qabneef qulqullina bunaa hin eegnu. Qulqullinuma bunaa keenya utuu xiqqoo fooyyessine eessaan ga'uu dandeenya dinagdee keenya. Kanaaf nufuu keessaa baanee challenge dinagdichi fidu challenge goonee earn gochuu qabna. Isa kanaaf waggoottan darbe policyn akka sila isiin jedhe, imaammatoonni akka sirratan godhamee jira. Hooggansi keenya dinagdee akka hoogganuuf. Kanaaf immoo institutionoonni gargaaran ijaaramanii jiru. Institutionoota gargaaran kana immoo itti gargaaramuu qabdu jechaadha. So kanarratti jabeessinee yoo hojjenne rakkoo dinagdee faana ol qabatu yeroo gabaabaa keessatti sadarkaa barbaadamutti hiikuun hin danda'ama. Ce'umsa barbaachisus fiduun hin danda'ama. Garuu nuyi dinagdeedhaaf carraa guddaadha kan qabu. Qe'een Oromoo nagaatti deebi'uu qaba. Qe'ee Oromoo nagaatti deebisuudhaaf mootummaan waan kamiifuu qophaa'aadha. Karaa nuyi yaalle hin jiru. Ijoolleen bosona jirtu kun waan isaan bosona keessa isaan deebisu tokko, sababni tokko hin jiru. Waan Oromoo fayyadu tokko keessa hin jiru. Waan barbaachisu hunda compromise goonee, waan Oromoon qabu kenninee, sadarkaa Oromoon danda'utti goonee fuuldura tarkaanfachuudhaaf qophaa'aadha. Jarri kun qe'ee Oromoo gaaga'anii diinaaf karra saaqu malee wanti biraa waan isaan fidan hin jiru. Oromoo laalaa. Haadha Oromoo, jaarsa Oromoo sana laalaa. So nama dhuunfaa haa ta'u, gareedhaan haa ta'u, abbaa barbaadda fidaa. Waan isin jettan hin fudhanna. Kanaaf mootummaan karaa nagaatiin dubbii kana xumuruudhaaf qophaa'aadha. Karaa nagaatiin alas dubbiin kun hin xumuramu. Karaa sanii ala karaan jirus karaa nu fayyadu miti. Haa cufnu boqonnaa kana. Caasaan daka jiru, caasaan gandarra jiru, aanarra jiru, godinarra jiru, magaalarra jiru, kana faana akka wal gitee hojjetu waan dandeenyu hundaan hin gaggeessine. So qe'ee Oromoo nagaa gochuun isa priority. Obboleewwan lamaa wal ajjeesuun qabanii sagaleen qawwee dhaabbachuu qabaa kan jettan yaada eebbifamaadha. Ejjennoo sirriidhas. Yaada kana fuuldura kan dhaabbatu diina Oromooti. Dhiiga Oromoo lolaasuudhaan humna fayyadamuu barbaadu qofa kanarratti kan bobba'ee jiru. Kanaaf eeyyamuu sirra hin jiraatu. Bara qawween barbaachisu Oromoon qawwee baateera. Qabsaa'eera. Kufeera. Amma immoo waltajjiin qabsoo irra geenye kana kan barbaadu miti. Waltajjii qabsoo amma irra geenye kanaaf qabsoo barbaachisu, qabsoo madaalu hojjechuu kan dura jiraatu. Siyaasa madaalu kan hojjechuun nurra jiraatu. Siyaasa madaalu akka hojjennuuf maraammartoo kana cufuun nurra jiraata. Wantoonni sada sila jennes even dhaloota tokko waan xumuramanii miti. Uummata keenya dinagdeedhaan aangomsuun, barnootaaf teknooloojiidhaan dorgomaa ta'uun, sirna cimaa qabaachuun waan dhaloota tokko hin xumuramus miti. Waan anaaf siniin xumuramus miti. Ergama dhaloototaati. Ergama dhaloototaa kana hojjechuudhaaf hanqina achi keessa jiru sirreessuu, walitti qabsaa'uun deemuun kara fuulduraatti sin barbaachisa. Waan waloo sana utuu hin balleessin. Kanaan dura guddaa taanee xiqqaa kan nu godhe kana ture. Amma garuu amma geenyu akka nu akka geenyu kan godhe dhaloota kana. Dhaloonni kun aarsaa barbaachisu dhaloota kaffalu waan ta'eef. Kanaaf karra banuudhaaf hiricha of harkatti balleessinee bakka dhaabbannee sirreessinu dhabuudhaaf deemuun nurra hin jiraatu. Amma waan jiru irratti haa sirreessinu jennee dubbachaa jirra. Kun qabsoodha. Kun sirriidha. Adeemsa kun. Kanaaf waan barbaachisu gochuun nurra jiraata. So qe'een Oromoo nagaa ta'uu qaba. Oromummaan keenya Oromummaa keenya. Oromummaa keessan irratti eenyumaaf iyyuu hin eeyyamin akka taakkuun tokko itti ce'amu. So kan nagaa irratti karaa sirrii ejjennoo sirrii qabattanii ejjennoo isin qabattan kun obbolaan obbolaa ajjeesuu hin qabu kan jettan kun sagalee qawwee dhaabuudhaaf qabsoo isin godhatan kun seenaa Oromoo keessatti bara baraaf kan yaadatamudha. Qabsoo Oromoo gulantaa itti ceesuudhaaf ejjennoo fudhattanidha. Jaarmiyaan akka ba'uuf ejjennoo fudhattanidha. Siyaasni ammayyaan Oromiyaa keessatti Oromoo keessatti akka ijaaramuuf ejjennoo fudhattanidha. Ejjennoo sirriidha. Kanarratti jabaannee amma dhumaatti aarsaa barbaachisu hunda kaffallee yeroo fudhatu hundaa fudhatu utuu abdiin kutatiin amma dhumaatti kana milkeessuudhaaf dhiibuu danda'utu nurra jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa initiative isin fudhattan amma tarkaaffii addaa isin fudhattan kun humna guddaa tora sadarkaa olaanaatti akka tarkaanfatu isa godha. Kana fayyadamnee qe'ee keenya nagaa gochuudhaaf qabsoo keenya kara qabsoo ammayyaatti ceessuudhaaf jabaannee hojjechuu qabna kan jedhuun kaasaa. Ammas abdii haa ta'u maroo haa ta'u abbaa barbaade haa ta'u ana faana achitti dubbachuu barbaadu taanaan nan dhaqaani bakka isaan jiran. Galatoomaa ulfaadha.